argachuun akkamitti dandeessu? Dubartii wayii erga jaalattee booda akka isheen si jaalattu osoo hin jaaladhe ishee hin jedhin adda baafachuu dandeessa. Kan jaalatte yoo si ta'eyyuu osoo ofirraa hin beeksisin akka isheen deebistee si jaalattu gochuu qabda. Malootawwan dubartiin takka akka isaan itti si jaalatan gochuu dandeessu. Jalqaba irratti hin ariifatin. Ibsachuuf hin jarjarin. Suuta suuta taphachuu qabda. Jarjartee yaada garaa keetii fi icciitii garaa kee keessa jiru dhangalaasuu hin qabdu. Ifachuun sirra hin jiraatu. Obsaan eeguu qabda. Lammaffaa irratti hordoffii fi hordoffii madaalawaa ta'e barbaachisa. Yeroo hunda ishee qofa hordofuu hin barbaachisu. Kunis lafumatti waa'ee kee akka dhimmoota dhimmamtu taasisa. Dubartiin yoo umrii xiqqoo taates ilaalcha gabaabaa qabaatte namni gatii hin qabne si seeti. Akkasumatti si tuffatti. Kanaafuu dhiironni hordoffii fi hordoffii madaalawaa ta'e hin godhiniifi. Of jaalachuu. Mataa keetiif ilaalcha bareedaa qabaachuu sirraa eegama. Yoo ati of tuffatte namni biraa si hin kabaju. Kanaafuu of kabajuu fi ilaalcha bareedaa ofii qabaachuun akka isheen si hin tuffanne si gargaara. Kanaafuu of jaalachuu qabda. Afuraffaarratti of boonsuu. Of boonsuun barbaachisaadha. Nama fayyaa taatee mul'achuun, uffata sirraa bareeda uffachuun, foolii nama hawwatuu fi kanneen kana fakkaatan of eeggannoo dhiira tokkorraa barbaachisan gochuu qabda. Ofitti amanamummaa guutuu qabda. Shanaffaarratti ofitti amanuu qabda. Hamma ilaalcha bareedaa mataa keetii qabaatutti ofitti amanuu ni ulfaata. Waan dubartiin si jaalachuu diddee fi yookaan waan nama jaalala qabsiistee dadhabdeef jettee yaada of tuffatte ta'e of ta'i mul'adhu. Ofitti amani. Ofitti amanamummaan baay'ee murteessaadha. Dubartiin nama dhiira ta'e ofitti amanu waan jaalattuuf jecha. Ja'affaarratti icciitii qabaachuu. Amaloota akka hinaaffaa dhoksuu qabdu. Dhiironni biroo yoo ishee kan hordofan ta'e hinaaffaa kee dhoksuun dirqama ta'e. Hamma si jaalachuu ishee hubattutti hinaafuu guutumaa guututti hin barbaachisu. Kanaafuu icciitii qabachuun sirra jiraata. Torbaffaarratti kunuunsa. Akka namni ishee jaalatu ishee kunuunsuu qabda. Jaalala keef afaan otoo hin taane gochaan ibsachuu dursi. Ishee jajuu fi jabeenya ishee dinqisiifachuun gaariidha. Kanaafuu akka isheen jabduu taate itti himuu qabda. Saddeetaffaatti kabaja ishee eegi. Kabajaa fi iddoo barbaachisaa ta'e laachuuf yeroo isheen haasoftu gurra kenniifi. Nama biraa ishee xiqqeessuu dhaabuu akka isheen si yaadduuf carraa kenniifi. Kun ammoo akka isheen deebitee si yaadduuf karaa saaqa. Hirkoo ta'uufi. Hirkoo ta'uun yeroon isheen gargar barbaadde ishee gargaari. Gargaarsu ishee yoo gargaarte akka isheen garaa laaftu si taasisa. Nama gara laafessa akka taate waan hubattuuf. Yoo rakkoon ishee mudate daftee ishee cinatti argamuun akka iddoo siif laattu taasisi. 14ffaarratti haasawa bareedaa. Yeroo waliin haasoftan haasawa bashannansiisaa filadhu. Haasawaa fi taphni kee itti fufinsaan qabaachuu qaba. Yeroo hedduu akka isheen fedhii isheetiin dubbattu carraa kenniifi. Kun ammoo dubartiin akka ati iddoo kenniteef waan hubattuuf jecha. 11ffaarratti kennaa kenniifi. Waan gurguddoo otoo hin taane wantootuma xixiqqoo yeroo argitu si yaadattu ta'uu qaba. Yeroo hedduu wantoonni ishee jaalattu dhimma itti baatu ta'uu qaba. Bilisummaa laadhuufi. Yeroo hunda ishee biraa jiraachuu hin qabdu. Yeroo hunda ishee barbaaduus hin qabdu. Bilbilaas ta'e qaamaan ishee akka si yaafattu carraa kenniifi. Jabaa fakkaachuu. Of laaffisanii isheetti mul'achuun irra jabaa fakkaachuu dubartii biratti iddoo siif laatti. Kanaaf waa hundaaf qophaa'aa ta'uu ofitti mul'isuudha. Kana jechuun gara waanuma qabne hunda ofirraa tuulu jechuu miti. Dubartii biratti wanta dandeessu hunda gochuu jechuudhaas miti. Waan dandeessu qofa gochuudha. Dubartii biraa faana tahuu. Dubartii biraa faana deddeemuu hin dhaabin. Birumatti nagaa gaafadhu. Dubartii biraa faana haasa'uu, kokkolfuu itti of agarsiisi. Yeroo kana gootu hinaaffaa keessa waan galuuf iddoo siif qabaatti. Miira jaalalaa qoodiif. Ishee faana sosochii miilaa Miilaa kararraa taasisi. Carraa argame kamiinuu wal biratti argamuu jiraannaan harkaa qabda. Harka keessaas galfachuu dandeessa. Gochoota armaan olitti taasifne kana yoo tokkoyyuu jijjiirama irra yoo dhabde, iddoo kan siif qabne, miira jaalalaa kan irra hin calaqqifne yoo ta'e, akkanuma yeroo kee gubduu turte waan ta'eef intala biraa barbaadadhu siin jenna. Egaa kabajamtoota jaalattoota Suufii Miidiyaa, guyyaa irraatiif waa'ee jaalala irratti wanti qabanne kana fakkaata. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaroo taatan subscribe gochuudhaan akka nu deeggartan isiniin jenna. Horaa bulaa, deebanaa.